Qophiin ana qabadheetiin dhiyaadhee sin barbaadu jedha. Dhiiga sin barbaadu, sin barbaadu, sin barbaadu, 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 sin barbaadu, sin barbaadu, sin barbaadu, barbaadu, barbaadu. Dhiiga koo fakkaatee na nyaachuuf baranaa, hin jiruun ni durii na galee alanaa. Duruu wallaalummaa tanaan ana hube. Adda yeroo yaaduu garaa koo na gube. Akki duriin jiruu dubbii wal gowwoomsu. Yoo beektoota taatan hojiidhaan dhugoomsu. Afaan mi'eeffattee nu nyaachuuf barana. Gurraan laatinaa fi lammii koo jarana. Maraan maartoo jedhee ofirraan milladhee. Reefuugaa maggamee yaada jaraa hubadhee oduu shiira keessaan nurraa achumatti. Hojiin shiira tattuu silaan qabdu gati. Oromiyaa kutaa 11 keessa Jimmaa fadda ta'e deebinaa deebisa. Kanumaa yeroon daa'anaan kan na dhibe. Gaddaatan jiraadhaa keessa koo na gube. Narraa baadii lakkii onnee kootsi jibbe. Oromoo mit jettaa warri shaanan gibe. Gandummaadhaan faaltaa gaaraa fi godake. Jimmaan cunqursitaa guutuu umuriike. Jimmaa maafa malee naman qaamnu jetta. Atoo hin baranne seenaa isaatti beekta. Nuti ilmaan abbaa Jifaar warra shaanan gibe. Tokkummaan keenya yuudina garaa gube. Ilmaan gootaat nuyi dhagahii hagantu. Gadee taa'e nurraa seenaa Jimmaan beektu. Nu beekaa cal jennaan gowwaa nu se'anii. Arrabaan nu qeequu nutti sesseeqanii. Seenaa keenya dhoksuuf halkan guyyaa yaaltaa. Nummata qulqulluu turiidhaan nu faaltaa. Nurraa deemi lakkii hedduu si jibbine. Hamma durii beekaa cal jennee obsine. Afaaniin dubbattee hayyuuf fakkeessita. Oromoo guuturraa Jimmaan xureessita. Afaan mi'eeffattee akkana dhiidama. Jimmaan arrabsita warra gibee gama. Dubbiin kee baranaa amma. Lakkiin ololiini dhiisi yaa namicha. Oduu gaadin naqiin akka uraakin gilcha. Dubbiin kee baranaa amma reef na gale. Dhugaan keenyas maseenee dharri lakkuu dhale. Seenaa Jimmaan beektuu kottuu narraa bari. Nuti ilmaan kuush jalqabaat sanyii abbaa Jifaarii.